Assalaamu alaikum kabajamtootaa fi jaallatamtoota maatiiwwan chaanalii keenya baga nagaan dhuftan bakkuma jirtanitti nageenya rabbii guddaa isin bira haa jiraatu isiniin jedha. Har'as walitti dachaanee jirra. Har'a mootu seenaa nama ajaa'ibaa fi nama akkaan hedduu takka namatti toluu fi dhalootaaf seenaa guddaa fakkeenya taatu takka lafa kaayee deeme wajjin ilaalla. Hanga xumuraatti nu faana turaatii hiriyoota keessaniif share gochuu hin dagatinaa. Viidiyoo kanas asuma like like godhaa isiniin jedha jechuudha. Nama miiliyoona 11.2 shahaadaa qabsiisan. Allahu akbar, Allahu akbar. Mi'imma kallattii mangar seenaa isaanii itti isin dabarsaa, nu faana turaa hanga xumuraatti. Maqaan isaanii Asheekh wa Doktor Abdulrahmaan Al-Sumeet jedhama. Lammii biyya Kuweeti. Nama akkaan kabaja guddaa qabuu fi nama hedduu takka nama gargaaruun beekamu. Kuweeti Afrikaa tana gaafa umrii isaanii 33 ta'u Afrikaa tana as ce'an. Afrikaa tana waa malee as hin ceene, asitti waa hedduu takka dalagataniitiin addunyaa tanarraa godaanan. Hojiin isaanii guddoon seenaa isaan dabarsan hedduun as Afrikaa tana keessatti jechuudha. Afrikaa tana hedduu waggaa hedduuf as keessa taa'an jechuudha. Afrikaa tana erga as dhufanii booda akka naannu waggaa 29 kana Afrikaatti hin finne. Waa hedduu takka asitti dalagatan. Mee waa isaan asitti dalagan keessaa haa ilaallu. Akkuma as dhufaniin Afrikaanota miiliyoona 11.2 shahaadaa qabsiisan. Allahu akbar, Allahu akbar. Nama miiliyoona 11.2 shahaadaa qabsiisuu miti, nama lamayyuu shahaadaa qabsiisuudha. Hedduuta kan ulfaateera jechuudha. Ikhwatal Islaamii wal iimaan. Hunda keenyaafuu nama akkanaa Rabbiin nu haa taasisu. Isaanis Rabbiin hojii isaanii tana irra haa qeebalu jenna. Ammas hojiin isaanii biroo, hojiilee isaanii gurguddoo keessaa masjiida 5700 ummata islaamaatiif ijaaran. Allahu akbar, Allahu akbar. Masjiida 5700 jechuun waa salphaa miti kaa. San qofaa miti. Yatiima 15,000 olii fi akkasumas eela bishaanii 9700 ol ummata islaamaatiif baasaniitiin dheebuu dhabamsiisan. Allahu akbar, maasha Allah. Wallahi hojii akkaan nama boonsuu fi fakkeenya guddaa namaa ta'uu danda'udha jechuudha. Ikhwatal islaamii wal iimaan. Hunda keenyaahuu hojii akkanaa tana Rabbiin nu haa laaffisuu, hojii khayrii hojjechuudha. Isaanis Rabbiin jannatul firdawsiin isaanii haa isaan haa qananiisu. San qofaa miti. Madrasaa 804 fi Yuunivarsiitii Islaamaa gurguddaa afurii fi akkasumas markaza hifziidhaa 204 ijaaruudhaan addunyaa tanarraa gara ganda akiraa godaanan. Allahu Akbar. Bara 2013 akka Awurooppaatti dhibeen itti hammaattee, dhibee sukkaraas tiruus qaban jedhanii namni garii akkasitti addunyaa tanarraa godaanan jechuudha. Ikhwatal Islaamii wal iimaan, nama kanaa hundi keessanuu du'aa kadhadhaa fi Rabbiin jannatul firdawsiin isaan haa qubsiisu jennaanii. Seenaan isaanii tana qofaa miti. Seenaa isaanii gabaabsineetumaan xiqqooma xiqqoo irraa tuqne malee, seenaa isaanii yoo himuuf kaane seenaan isaanii waa asi dhaabattuu miti. Tanaaf gabaabsee isiniif fidee, akka isinitti toltu abdiin qaba inshaallah. Akkasitti bara 2013tti akka Awurooppaatti addunyaa tanarraa gara ganda akhiraa godaanan. Hundi keessanuu nama kana du'aa kadhachuu fi hin dagatinaa. Nu hundaahuu nama khayrii akkana hojjetee dhalootaaf fakkeenya ta'uu fi seenaa gaarii hojjetee Rabbi biratti sawaaba itti argatu Rabbiin nu haa taasisu. Isaanis qubsuma isaanii jannatul firdawsiin haa godhu isiniin jedha. Hanga viidiyoo biraatii walitti deemnutti, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Isiniin jaaladha, nagaatti naaf tura.